waggaa jahaan har'aa waxabajji 22 bara 2012 guyyaanis wiixataa. Aceen koo ganama irribarraa ka'ee uffata jijjiiree ba'uuf ariifataa. Ciree nyaadhu bahii maaliif ariifattaa jedhee sagaafannaan kiyyuu koo hin nyaadhu ani nan jarjaraa dallaa ijaarsisuuf dhagaa buuseen jira. Laaqana nan nyaadha amma dafeen baha jedhee na dhungatee nagaan ooli jedhee nagaa natti dhaammate. Manatti hin deebine gantuu fi yartuun karaatti hambifatte. Guyyaan torban ta'ee torban ji'a ta'ee jiini waggaa ta'ee waggaan ja'a guutuu asumeef as dhihoo si nyaatte adda baasuu dhabee. Acee koo akkamitti obsitee ijoollee kee ija keessa laaltee hin quufne natti gattee deemtee jedhee sin gaafadhu ati hin obsitu garaan sin danda'u nu gattee deemuu miti. Dhiheerree ingiduu bira bulii yeroon siin jedhu akkatti naan loltu. Si hukkaamsan malee ati toleen jettu didaa koo abbaa dhugaa abbaa xiiqii si yaadee sin barbaadee bahee galuu sagalee keen dhabee. Akka baateetti haftaa jedhee amanuun dadhabee gaaffii wabii milkii deebisuun wallaalee.